Arabni ulfeessinaan biyyatti deebite. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhe magaalaa Gincii keessatti yeroo ta'u barnoota koos kutaa 1 hanga 10tti achumatti baradhee xumure. Bara 2002 dhimma sababa siyaasarraan kan ka'e poolisiin yookiin immoo kaadireen ganda keenyaa anaa fi hiriyoota koo nama ajjeestaniittu jettee mana hidhaatti nu darbachuuf jennaan otuun barnoota koo baradhuu adda kuteen hiriyoota koo waliin gara magaalaa Adaamaatti baqadhe. Turtii torbee sadiifis magaalaa Adaamaa keessa ergan jiraadhee booda anis ta'e hiriyoonni koo qarshiittiin oliif gadi sochoonu akkanumallee waan qoonqoo keenyaa bitannee jiraannu ni dhabna. Yeroo kanatti anis namoonni biyya koo magaalaa Adaamaa dhufan abbaa kiyyaan qarshii akkanaaf erguuf akkanaaf gaafatan karaa baankii akkanaaf ergu isaanitti himadha. Isaanis deemanii abbaa kiyyatti naaf himu. Abbaan koos naaf bilbilee karaa baankii daldala Itoophiyaa qarshii 150 deemeen akka fudhadhu natti hima. Ganama naaf galchee guyyaa deemeen yeroon fudhadhu namoonni ta'e tokko balbala baankiitii yeroon gadi ba'u waraqaa eenyummaa kee fidinaan jechuun erga eenyummaa koo baranii booda ni barbaadamtanaan jechuun gara mana hidhaatti na fudhatanii deemu. Kana balleessiteetta toonaan hin jedhiinis mana duwwaa keessatti na hidhuun waggaa 1 fi baatii 4 erga na gidarsanii booda mana hidhaatii na lakkisu. Akkuma gadhiifameen bakka dhaloota koo mana haadhaa fi abbaa kootti ni malee maatii koo nagaadhaan maddeen guyya 2 ergan bulee booda ammas poolisni dhufee ati otoo barbaadamtuu nu jalaa badde mitiinaan jechuun mana hidhaatti na fudhatanii qajeelanii. Ammas irra deebiidhaan torbee 2 yakka tokko malee erga na hidhanii booda gadi na gadhiisu. Haalli kun yoon magaala kana keessa jiraadhe yeroo dubbiin ka'e kamuuttuu anaan waan barbaadaniif jiraachuuf magaala kana keessaa bahuun qaba jedheen hiriyoota koo dura gara magaalaa Adaamaatti waliin baqannee gara naannoo Bishooftuutii dalagaa waan argataniif bilbileefiin isaan biran deeme. Anis baatiiwwan muraasa booddee warshaa gogaa keessatti dalagaa nan argadha. Dalagaa sanas baatii 4f erga leenjee booda kaffaltii yeroo sanatti gaarii ta'een qacarameen hojjechuu nan jalqabe. Hojiidhaanis waggaa 1 waggaa 2 ergan hojjedhee booda sadarkaan hojii koo guddatee miindaa baay'ee fooyya'aa ta'es argachuun eegale. Abbaan qabeenyaa dhaabbata sanaa lammii biyya ormaa waan ta'eef gara nuti barbaannetti deema. Haala kanaan naaf ta'ee dalagaa toon jiraachaa jiru guyyaa tokko dargaggoonni naannoo keenyaa mucayyoon dhalootaan Oromoo taate hojii dhabdee rakkachaati jirti. Dhaabbata keessan keessa bakki duwwaan yoo jiraate galchiinii yookiin immoo qacarsiisinii jechuun na gaafatu. Anis nama natti dhiyaatu dhaabbata kana keessaa hojjetu dhimmi kun isa laallatutti bilbilaan haasofsiiseen yeroo qacarrii kana booddee bahu irratti nama tokkoof bakka akka inni naaf qabu nan gaafadha. Namni kunis turtii guyyoota muraasaa booddee namni hojii lakkise waan jiruuf bakka sana galchuun akka danda'amu bilbilaan nattaasaa. Anis dargaggoota naannoo keenyaa dhimma kana natti himaniif bilbileen galchuun akka danda'amu misraachoon itti hime. Mucayyoo kana waliin wal na qunnamsiisanii dhaabbata keenya keessatti hojii ni jalqabdi. Anis akka carraa ta'ee guyyaa tokko haalli hojii akka isheef mijatee fi hin mijanne gaafachuuf gara kutaa hojii isheetti qofaa kootti nan imala. Argees dubbisees kana dura maal hojjechaa akka turte yeroon gaafadhu mana namaa hojjettuu taatee dalagaa akka turte natti himti. Daqiiqaawwan muraasa ishee waliin hin taphadhe keessattis seenaa gaddisiisaa dabarsitee waa hedduu na haasofsiiste. Anis guyyuu sanarraatii kaasee obbolummaamaaf jecha yaaduuf hin eegale. Yeroon bakka hojii deemu torbeetti al takkaa yookiin immoo al 2 deemeen ishee waliin taphadha. Anaa fi hiriyoonni koo naannoo sana jiraannu guyyaa ayyaanaa yeroo hedduu mooraa tokko keessatti waliin qalannee dhugaa gammachuutiin dabarsina. Mucaan kun qacaramtee baatii 2
toon xumuriin ayyaanni killee kan waggaa ni gaha. Egaan isheenis Oromoo waan taateef nu waliin akka kabajuuf mucayyoo kana nan affeera. Gammachuudhaan ayyaana kan arga dabarsinee booda gaafa guyyaa lammataa dilbatadhaatii uffata kee siif miicu malee jechuun gara mana kootti mucaan kun ni dhufti. Anis wanta isheen na gaafatte kanneen akka oomoo fi saamunaa ergan bitee fi booda hiriyoota koo waliin taphachuuf mana isheetti dhiiseen gara magaalaatti ol baha. Lafti dubartiin ejjette qulqulluudhaatii mana kiyya mana addaa fakkeessitee uffata kiyya irra deddeebiseen si'a hedduudhaaf uffadhu miiccitee aduudhaan gogsitee dadachaasuun haala miidhagaa ta'een komodiinoo koo keessa naaf keesse. Anis hiriyaa koo waliin barfadheen gara manaatti yeroon galu mana koo argeen baay'een dinqisiifadhe. Buna nuuf danfistee ittoo shiroo baay'ee mi'ooftuu taate tokko nuuf danfistee erga nu nyaachistee nu baastee booda anaa fi hiriyaan koo gaggeessinee gara manaatti ol deebine. Otuma hojii harkaa ishee dinqisiifannu hiriyaan koo mucaan kun baay'ee bareedduudha, hojii harka ishees argitee jirta, maaliif fuutee waliin hin jiraattu jechuun yaada naaf dhiyeessa. Waliin jiraachuuf otoo hin taane jaalalaaf garuu qabachuuf mucayyoo kana akka yaade hiriyaa kootti nan hima. Hiriyaan koo kun naaf deebisee kanaan booddee anaafis ta'e siif qofaa jiraachuun nutti haafuu wanta harka keenya irratti argannu rabbi nuuf eebbisnaan gahaadha jechuun natti dubbata. Anis yaada kana sammuu koo keessatti bilcheessuun eegale. Mucaan bareedduudha, haalli dubbii ishees baay'ee namatti tola. Kanaan alatti garuu yeroo kanatti amala ishee wanti hin beeku tokkollee hin turre. Yeroo kanarraatii kaasee yeroo boqonnaa ishee bakka isheen jirtu deemeen ishee fudhadheen deemsa gabaabaa waliin deemuu fi kaaffeewwan garaagaraa waliin fayyadamuu ni jalqabna. Haalli ishee hundi naaf ta'uu erga nu badhee booda anaafsi jaalalaan maaliif waliin hin taanu wanti nu dhuguu fi nu gidduu jiroo hin jiru jechuun mucaa kanan gaafadha. Mucayyoon kunis jaalalatti ariifachuun gaarii miti, haa ta'uutii garuu gara fuulduraatti wanta ta'u walumaan haa ilaallu jettee karaa naaf banti. Turtii booddees yeroo keessa jaalallee koo naaf taatee bakka hojiillee bakka fooyya'aa ta'e galcheen isheellee gara mana kootti ol fudhadheen waliin jiraachuu jalqabna. Jireenyi keenyi gara jalqabaas baay'ee gaariidha. Haa ta'uutii garuu baatii lama ergan xumuree booda waa'ee dubartii kanaa waan addaa dhaga'uun eegale. Dubartiin kun kana dura heerumtee daa'imallee godhattee haa ta'uutii garuu abbaa manaa ishee waliin walii galuu dadhabdee daa'ima ishee harmee isheetti kennuun ofii immoo baddee akka dhufte hiriyoonni koo gurra dhaga'anirraa dhaga'anii natti himuu jalqabu. Anis hanga adda baafadhutti ishii hin gaafadhu jedheen sammuma koo keessa turse. Haa ta'uutii garuu taa'een yaada ishee yeroon ilaalu al takka takkaa otuma teessuu yaadaan baddi. Haalli ishees nama shakkisiisa. Anis dubbiin dhaga'e kana afaan ishee irraa adda baafachuuf wanti kuni dhugaadha moo jechuun isheen gaafadhe. Deebiin kallacha naaf deebiste eeyyeen yookiin immoo lakkii miti. Yoo dhugaa ta'e maal gootaa gaaffii jedhu ture. Anis maaliin godharee dhugaa mata'ee hafataa jedheen deebii gabaabaa deebiseefi gaaffii lammaffaa irratti na gaafatte. Yeroo na laaltu nama akkanaa sittan fakkaadhaayii gaaffii jedhu ture. Anis namnoo icciitiinsaa baay'eedha, yoo ofii kee afaaniin natti dubbatte malee eenyummaa kee akkamitti baruu hin danda'a, ta'iin jireenyaa immoo sababa qabaa jedheen deebiseefi dhumarratti gaaffii nati jalqaba na gaafatte dhugaasaa ta'uu sobaa walumaan kan ilaallu ta'a jettee naaf deebiste. Shakkuurra darbanii dubbiidhaan beekuun dandeettii sammuu keenyaa waan na ta'eef nan mirkaneeffadhe. Haa ta'uutii garuu ishee dhibbisuu ta'a jedhee waan hin yaadeef gaaffii gara biraa itti fufeen hin gaafanne. Guyyaa kanarraatii kaasee hariiroon mana keessatti waliif qabnu garuu qaqallachaa dhufe. Tarii beekuu kootti dhiphatteetti jedheen wanni kun homaa akka hin taane gaaf tokko hiikeen itti dubbadha. Haa ta'uutii garuu deebii isheen naaf deebiste anaaf madaala waan turre. Yoo feete na waliin jiraadhu, yoo fedhuu baatte immoo ganama sirraan bahaa, maaliif waa'ee kanaa irra deebistee na gaafattaa, kanaa ol natti hin kaasiinii jettee natti dubbatte. Jireenya dhaatii deebii isheen naaf deebisteef calleen jedhe. Guyyaa tokko hojiidhaaf dabareen ishee galgala. Ganama furtuutti kenneen gara hojii deema. Haa ta'uutii garuu
baatee naaf deebi'uu diddee yeroon hojii natti darbee hanga sa'aatii 3 walakkaatti eegeen dhufuu yeroo didduu bakka hojiin deeme yeroon bakka hojii ishee ilaalus haati manaan koo kun bakka hojiin jirtu bilbillaanis bilbilli isheen hojjetu akka carraa ta'ee guyyaa tokko bilbila kootiin firasheef bilbiltee waan na turteef bilbila sanarratti bilbileen abaluun isin bira jirtii jechuun nan gaafadha jarreen kunis eenyummaa koollee waan hin beekneef har'a ganama barii buufata xiyyaaraa booleetti gara biyya hambaatti ishee gaggeessinee ati eenyudha jechuun natti munna gaafatanii anis edaa akkanaa dubbiin jedheen eenyummaa koos otoon himiin bilbila koon cufadhe baatii 3 erga xumurtee booda biyya hambaa akka jirtuu fi namni isheen baay'ee jaallattu sababa isaaf jettee abbaa manaa ishee kan hiikte biyya hambaa akka jiruu fi anaan immoo akka hin eegne natti himti anis baga rabbi nagaa si godhee kan jetteefis milkaa'e jedheen bilbila koo cufadhe deebisees gara bilbila isheetti yaalle deemtee baatii 6 akkuma xumurteen dhufeen Itoophiyaa keessan jiraa namootan hojiidhaan bira galee waliin wanta walitti bu'eef xiyyaara na yaabbisanii na erganii qarshii homaa tokkollee waan hin qabneef naaf ergii si biran dhufaa jechuun na gaafatti gammaduufis gadduufis akka isaan dhibee namni nama balleesse dadhabbiin tokko yeroo irra ga'u garaan miidhamee ni gammada haa ta'utii garuu mucaan kun dadhabbii ishee baatii 6 utoon kaffalamiifiin darbatamtee gara biyyaatti waan dhufteef immoo nama gaddisiisti qaama gammadus qaama gaddus ta'uun dadhabee ana bira hin dhufiin sin barbaadusi haa ta'utii garuu qarshii karaa baankii siif ni erga jedheen qarshii 1,000 bakka hojiidhaa ka'een karaa baankii ergee fi turtii sa'aatii muraasaa booda naannoo mana keenya jiraa yeroo galtu naaf bilbilii jechuun naaf bilbilte amma gaa sammuun koo maraachuuf ga'e namni kaleessa fuudheera jedheen mana kootti galfadhee balleessaa amma kanaa erga narratti raawwatee booda deebi'ee mana kootti galuu fi sa'aatiin hojii otoon xumuramiin bakka hojiitii ba'een magaalaa Adaamaa hiriyoota koo biran deeme bilbila koos nan cufadhe eeyyama fudheen guyyaa 2 buleen bakka hojiitti yeroon deebi'u bakka hojii hiriyoota koo qabattee dhuftee sin barbaada jechuun dalagaarraa na kaaste bakka mana shayii xiqqoo tokko erga qabannee booda maaliif na barbaaddee jechuun yeroon isheen gaafadhu dogongoreeraa dhiifama naaf godhii waliinaa jiraannu jettee na gaafatti dhiifamni ishee onnee ishee keessaa miti ija isheerraa waa hunda waan hin dubbiseef anisiif dhiifama godheen haadha manaa koo si godhadheen kanaan booddee jiraachuu hin danda'u haa ta'utii garuu akka nama tokkotti waanan si ilaaluuf hiriyaa kee biyya hambaa jiru abbaa manaa kee isaaf jettee dhiiste daa'ima kee isaaf jettee harmee keetti kennite borillee isa argachuu waan dandeessuuf isa akka argattuuf humna hin qabuun sin gargaaraa anaan na dhiisii jedheen ishee kadhadhe naannoo torbee tokkoofis narraa deemuu diddee magaala Bishooftuu keessa naannaa turte turtii torbee kana booddee tole gara maatii kootti deebi'aa qarshii naaf kennii jechuun na gaafatti anis tole jedheefiin ammas qarshii 1,000 nan kennaafi akkuma jettes gara maatii isheetti deebitee maatii ishee waliin jiraachuu jalqabdi erga isheen gara biyyaatti galtee booda abbaan manaa ishee kana dura dhiistee haadha manaa koo naaf deebisaa jedhee kabajaan jaarsa gara maatii isheetti ergatus haa ta'utii garuu dubbiin haadha biraa bahee gara biraadha mucayyoon ulfa lammataa gadameessa ishee keessatti qabdi safuun maatii qaanessitee maatii masheetti haftee rabbi nagaadhaan ishee hiikee ammas ilmoo ishee maatii isheetti kennitee si'a lammataaf biyya hambaa deemtee jirti jireenya ishee nan sirreessa jedheen jireenya koon balleesse ana obboleessa keessan Bishooftuu Oromiyaarraa ulfaadhaa nagaatti galatoomaa. Yooyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nagaaf jaalallee tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa ta'u jecha guyyaa har'aas xalayaa obboleessi keenyi magaalaa Bishooftuu irraa nuuf erge isiniif dubbiseen ka'a akka isin irraa barattaniif hubannoo cimaa irraa argattan homaa shakkii tokko illee hin qabu obboleessa keenya ergaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomi jecha siifillee jireenya milkii qabu siif hawwina egaan kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 yaada jajjabinaa obboleessa keenyaaf qoodaa jecha qophiin guyyaa har'aaf isiniif qabadheen dhiyaadhe
illee kanuma fakkaatti. Hanga yoonaatti wanta na dhaggeeffachaa turtaniitiif illee guddaa galatoomaa jecha laayikii fi sheer gochuun illee akkana deeggartan kabajaan isiniin gaafadha. Akkanumallee namoonni chaanal keenyaaf haaraa taatan anaa dhufuun kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin xalayaa jaalalaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u isiniif qabattee waan dhiyaattuuf isinillee sabskiraayib gochuun maatii keenya erga taatanii booddee xalayaa jaalalaa yookiin seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u qabaattan karaa telegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa kiyyaa duwwaa 937 naaf erguun irratti hirmaachuu ni dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani gammachiista shoomeeti. Qophii gara biraatiin guyyaa fureen walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii siif hawwaa. Horaa bulaa.